Mooticha Rabbi, Rabbii mootummaan isaa yeroon hin herregamne, tan bakka irraa kaatu bakka itti dhumtu hin qabne, isa hunda guutee seera tumee nuu kenne, nuu kenne Ilaahii seera jijjiiramne, garuu ittiin buluu nuti bichaa dhabne, seera jaahiliyaa ammaaf beenu kaafamne, hundinuu dilii keenya mee nutti araarami, hadiisa Qur'aana keessa nuu taasisi hukumii. Rabbi fansurna alal kaafiriina yaa abbaa rahmataa fastajib du'aana yassir umuuranaa Rabbi yaa mawlaana yaa Rabbi nuu kenni yaqiinaa fi imaana osoo lubbuun jirruu Rabbi yaa mawlaana nu laaffisi buluu hadiisaa quraana hanga yoom seerri jaahiliyyaa nu hoggaana rahmanni kee bal'aadha Rabbi yaa rahiimi hadiisaa quraana nu taasisi hukumii. Maqaa Rabbichaatti yaada koo eegale, Bismillaahi je'ee firraa saame ule. Faarfamte yaa Rabbi duraa fi boodalle, Yaa Rabbi ol taatee ol ta'uu siin male. An kadhaan hin dhiisu yaa Rabbi yoomille, Suma qulqulleessa makhluuqni waa halle, Kan lubbuu qabuu fi kan lubbuu hin qabnelle. Ati gabroo. Hedduu qabdaa na male ani waa takkallee hin qabu si male tanaafin sin booyaa sitti alaanale hundaafuu si kajeele natti araarami hadiisa quraana kee nu taasisi hukmii hadiisa quraana kee nu taasisi hukmii nagayaaf rahmataa buusi nabirratti dubartoota isaatii murtee isaarratti. Yaa Rabbi gadhiisi keetoo rahmataati nus jiraachisi mee sunnaa isaa irratti wal nu haa qunnamsiisu hojii isaa irratti salli aleyhi yaa Rabbi wa sallimi hadiisa quraana kee nu taasisi hukmii hadiisa quraana kee nu taasisi hukmii yaa kadiir yaa hakiim yaa mootii dachii samii. Share godhaa, share godhaa, barakallahu fiikum. Assalaamu alaikum ikhwata al-aqiida akkam jirra jirtu yaa warra toohida yaa kan Rabbiin godhee miseensa shahaada yaa warra jirtanii biyya adda adda badhaasan ulaatee Rabbiin keenya gudda diin islaam nuu kennee siin caalu diin hunda nu godhe ummata nuuril huda kan sanan gammannee maaluma gammada kan keessaa nu baase dukkana ilmii hadiisa quraana kee nu taasisi hukmii gama yaada kootii osoo kunne achi yaa kan uume samii yaa kan uume dachi an tolfachuun beeku yaa Rabbi naa tolchi harkuma kee jira yaa Rabbi qorichi keessa koo wallaanni yaa Rabbi bareechi osoo lubbuun jiru quraanaan nu bulchi seera homaa sitti bani Rabbi yaa hakiimi hadiisa quraana kee nu taasisi hukmii sihin gargaarsi badhaa Rabbi yaa qadiiri yaa awwalu yaa aakhiru mootii har'aan bori gama kee baqadhee na eewa. Sena waan ajaa'ibaa qabadhee isin dhufadhe seenaa. Share godhaa, akkuma isin sana share godhaa, barakallahu fiikum. Waan irra dubbadhee namni keessin bori guyyaa naman baafne ilmaanii fi horiin hedduun sodaadhee Rabbii koo yaa gaari guyyaa wal baqatu abbaadhaa fi ilmi hadiisa quraana kee nu taasisi hukmii. Udkhulu, udkhulu, seenaa, seenaa. Nu taasisi hukmii. Yaa obboleessa gamanaa, yaa obboleessa gamasi, yaa obboleessa achi, yaa obboleessa asi. Bakkuma jirturraa diin islaam jabeessi, diin islaam qabadhu isaaniif sirreessi. Hajjii keenyaa miti hubadhu irreessi, sabboonummaan se'in kufrummaa dhageessi. Yaa obboleessa osoo hin duune if sirreessi. Haala yeroo laaltee sin fuudhin qilleensi, alaa fi keessallee nu marse bineensi. Gubbaan ni kofallaa nu madaa'e keessi, ifiifis siin bari ittis nama yaami. Hadiisa quraana kee nu Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Warroon salaamata gaafatan. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaa Kadiir yaa Hakiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القيوم الباقي وغيره لا يدوم، رفع السماء وزينها بالنجوم وأمسك الأرض بجبال في التخوم، سوره بقدرته هذه الجسوم، ثم أماتها ومحيا الرسوم، ثم ينفك في الصور فإذا الميت يقوم، فريق إلى دار النعيم وفريق إلى دار السموم، تفتح أبوابها في وجوههم لكل باب منهم جزء مقسوم، وتسعد عليهم في أمد ممددة، يوم يغشاهم العذاب من فوقه ومن تحت أرجلهم فما منهم مرحوم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة من النجاة يروم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي فتح الله بدينه الفارس والروم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan tiyya kan xiqqaa ka guddaa, bakkuma jirtan maratti inshaallah nageenyi Rabbi isinirra haa jiraatu isinin jecha, ergaa gabaabaa wayii isinii qaba jechaadha. Ergaan gabaabaan kun amma akkuma amma social media kanarratti deemaa jiru, silaa amalli keenya nun dhiisuuti. Amalli keenya jechuun ajandaa biraa yoo irraa buure ajandaa biraattu banama jecha. Guyyaa 5 dura waan irrechaa gartanii gabbaanee iyyaa turre hundi keenya. Ka waa beekullee, kan beeynillee, ka gartee lakki namni haa dhaqu jedhullee, ka namni hin dhayne jedhellee, faallaa ta'e wal faallaa ta'ee wal gartee wal tuffachuudhaan wal qeequudhaan hedduun namaa gartanii ajandaa godhataa ture jecha. Wal bira kunne isaanillee jecha. Isaanillee yoo wal bira kutanii jedhan homatu dhalata guyyarraa jecha. Guyyarraa homatu dhalata. هذه هي الحياة الدنيا. Duruun duniyaa gartanii akkana jecha. Waan hin qabne nama faaluu, maqaa wal balleessuu, wal xureessuu, kabaja wali dhabuu, naamusa islaamummaa keessaan ala bahuu, safuu wallaaluu, waan akkanaa kana. Obboleeyyan tiyya, zamanni gartee zamana aakiraa keessa jirra. Zamana gartee namni hayaa dhabe, xiqqaa fi guddaalleen, dhiiraa fi dhalaalleen kabaja osoo maqaa islaamaa himatan gartee islaamummaa keessaa bahan jedha subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf akkuma gartee Rabbiin Quraana keessatti dubbatu, إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Awwala aayaa irratti Rabbiin gartanii balbalallee isinii goonee jirra. Akka wal beeytaniif jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akka wal beeytaniif gosa balballallee isinii goone jedha. لتعارفوا, akka gartee wal hubattanii, ani gosa akkanaati, ani balbala akkanaati akka waliin jettan. Akkuma amma gartanii dhufanii gartanii ani intala ebaluu, intalli ebaluu ganda akkanaati, saniif irra dhaabadhe walirra dhaabachuu, kanaaf Rabbi dubbate jecha. Akka isin wal beeytanii wal hubattaniif, لتعارفوا, walii haa gallu. Kana mara keessaa Rabbi gartee eega qabaa'ilaa nuu godhee jedhe, gosaa fi balbala nuu godhee jedhe, maal jedhii dubbate akira irratti? إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Caalaan keessan, kabajamaan keessan, ulfaataan keessan na biratti nama na sodaatu jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Isinii galaame? Osoo gartee sodaa Rabbii nuti gartee uumaa keenyarraa, wayita ilmi namaa tokko, isheen tokko waa dubbatu, wayita gartee hadiisa dhageenyu, qalbiin teenya xiqqoo nu rifatti. Achi garagallu ammoo hojiin keenya waa hojii biraati jecha. Yoo gartanii aayaan Rabbii sitti qaraatee, Qur'aana Rabbii sitti himanii, hadiis sitti himanii jedhan, qaama kee kanatti marattu akka nama gartee waraabessa argee tokkotu sirraa ka'a jecha. Laakiin yoo achi deebinee jennu waan sammaraa daganne jecha, obboleeyyan ta'e. Rabbiin Quraana keessatti إن أكرمكم عند الله أتقاكم, caalaan keessan, kabajamaan keessan na biratti nama na sodaatu jedhe. Ilaala duuba. Ati gara gartee qiimaa keetitti mil'adhu. Gara gartee Rabbiin si uume jecha, Rabbiin gartee si uumee ijaa fi harka sii kennee miila sii kenne san gartee waan isa bira jiruuf gara Rabbi achi mil'adhu jecha. Rabbiin maal naa qopheesse? Ani Rabbiin biraa sheerrii qaba moo keeyrii qabaa? Kana beekuun barbaachisaa jecha. Haasawa ilma namaa, gocha ilma namaa dhiisi, ofirraa lafa kaayadhu achumatti. Waan barbaadan haasani, ilmi namaa gartee jalaa bahuu hin dandeettu jecha. Ilma namaa jalaa bahuu hin dandeettu. Ilmi namaa waan fedhe siin jechuu danda'a jecha. Kanaaf namni gartee Facebook kana fayyadamu waa hedduu arga obboleeyyan tiyya. Waa hedduu arga maqaa shamaraa balleessuu, maqaa walii balleessuu, wal arrabsuu, waan hin qabne bifa hin qabne gartee namarra kaa'uu safuu wallaaluu jecha. Ilmi namaa tokko akkaataa hedduun gartee intiqaama sirraa ta'a jecha sirraa kafalata. Yoo ati gartee waan ati jetteen san ka didu taate, waa si gaafatee yoo ka gartee ati diddu taate, gocha adda addaa sirra raawwachuu danda'a jecha. Takkaa gartee mallaqaan bitamee gartee sirratti dalaguu danda'a jecha. Seenaa wahii haa himu namticha tokkotu jecha. Namticha tokkotu saree gartanii qabrii muslimaa keessatti awwaale. Saree qabrii muslimaa keessatti awwaale jennaan ummanni gartanii himate. Ummanni gartee namtichaan kun saree gartee awwaala qabrii gartee silaa islaamni keessatti awwaalatu keessatti qabrii islaamni waa keessatti awwaalatu keessa saree awwaalee qotee akkuma namaa kanatti awwaalee jecha saree. Wayta himatanii jedhan gara gartee mana murtiititti himatanii jennaani fastadaa'a alqaadii. Abbaan alangaa yookaan abbaan murtii gartee namticha kana waame namticha gartee saree awwaale kana jecha. Isinii haa galuu keessa dubbii hubadha. Duuba gartanii wayta waamee gara murtiititti waamee jedhe hojii isaa kana dhugaa moo dhugaa mitii gaafate jecha. Addaan baafachuuf isinii haa galuu. Waan gartee abboo saree awwaalte isin jedhani baraa ilila. Ati Shamsuddin waan akkanaa qabda, ati ebalu waan akkanaa qabda jechuun duratti ragaa gartanii isarraa dhageettanii baraa ilmi namaa zamana kana keessatti jecha obboleeyyan tiyya akka fedhe si godhuu danda'a jecha. Akka fedhe shamara godhuu danda'a jecha. Duuba gartanii waan namni siin jedhu kana ilaalame abbaan dhimmaa jecha. Waan namni isatti gartee nasaba godhu kana yookaan ammoo isatti maxxansu kana gabbahee mataa isaatiif falmachuun dirqama jecha. Isinii galaami? Duuba gartee haqiiqaa waan kanaa irraa gartanii abbaan halangaa abbaan murtii gartee haqiiqaa waan kanaa irraa gaafachuuf namticha kana waame jecha namticha saree awwaale kana. Gaafatee jennaani abboo saree situ awwaalee saree situ awwaale jennaan ee anatu awwaalee jedhe. Maaliif awwaaltee jedhanii gaafatan. Abbaan murtii maaliif awwaalte jennaani saretuu dhaamsa natti dhaamatee qabrii gartee muslimaa keessatti na awwaalii jedhee natti dhaamatee jedheen ajaa'iba bara. Duuba gartee inni natti dhaamachuu kanaan gartee dhaamsa kana wasiyyaa inni natti dhaamate kana ani gartanii geessuu qabaa yookaan gochuu qaba dalaguu qaba jedhe wasiyyaa isaa tana jechuudha. Amaanaa inni natti dhaaman tana dirqama dalaguun jedheen. Abbaan murtii maal jedhee wayita kanatti? Ta gartee saree gartee mana gartee qabrii muslimaa keessatti awwaalte xiqqaa istihzaa na gootaa na xiqqeessitaa hin qalladdaa hin ashooftaa jedhee yaa badii tee jechaadha. Hin qalladdaa jedhee gaafate jecha. Nutti qalladdaa ammallee saree gartanii qabrii muslimaatitti awwaaltee ol baatee sanuu ammallee nu gidduu dhaabattee nutti qalladdaa jedheen qaadiin jecha. Faqaala arrajul abbaan gartee namtichaan saree awwaale sun maal jedheen ammallee waqad awsaanii kalb ammallee sareen dhaamsa wahii naa dhaame sima kanaafuu jecha diinaara 10,000 qaadii abbaa halangaatiif jecha diinaara 10,000 gartee sii dhaamee jedhee itti hime jecha. Akkas jennaaniin akkatti tagayyura namni yatagayyar al-insaanu yatagayyar yaa jamaa wallaahi ilmi namaa sa'aatii takka keessatti gayyara jecha. Yeroo ammaa kan namni homa homaan gartee wal bitee homa homaan wal ijaaree homa homaan gocha adda addaa asirratti dalagaa turan. Ati yoo gartanii ka dhiiraa waliin illee afaan banaa oolte dhiirri gartee dhalaman beeyne waliin yoo afaan banaa ooltan takka eenyutu natti ergee yaa obboleessa kiyya haguma dandeettanii mee uf qabaa haguma dandeettanii lubbuu teessan tana qabaa gartee inna nafsa la ammaaratun bisuu'i illaa maa rahima rabbi. Rabbi subhaanahu wa ta'aala lubbuun gartee dilii hedduutti nama ajajje. Lubbuu teessan kana haada itti godhaa gadi qabaa. Nama tokko gartanii waanummaa isaa akka ta'e osoo keessa isaatu amala isaa xabii'aa isaa hin beekin fiidaniitumaa harka waliin hin tuminaa jecha. Booda gartee yaa weeylii weeylak eebade jechuun waan fuutu jecha. Akkas na godhani jechuun waan fuutu jecha. Kanaaf ittaqillaah. Waan dalaydan keessatti Rabbi sodaadha. Waan namarra dalaydan keessatti harki tokko gochi tokko harki keessan ka gartee photoshoppii godhee ilma namaa kaan ol garagalchee kaan garagalchee suuraa namaa fidee walirra kaahee jiru qiyaamaa raguuf ta'a beeka. Wallaahi yaa ilma namaa. Yaa ilma namaa nama waan akkanaa dalaydu ittaqillaah. Rabbii kee sodaadhu finnee qabaattu. Yoo fuute gartanii jaartii teetirraan namatu jaartii tee akkana godha. Yookaa ilmee teetiin Rabbi harka sii deebi'a. Yookaa mucaa keetiin harka Rabbi sii deebi'a. Rabbiin bakka gartee itti nama xiqqeessu hin beektu Rabbii kee sodaadhu. Ittaqillaah. Humaa waan biraa jechuu hin dandeenyu jecha. Nu gartee bara maraa yeroo hundayyuu ajandama gartee adda addaa qabannee as baana jecha. Haaluma gartee namaati. Dheengadda gartanii akkuma isin jedhe waa meeqa mee irrecha dura maaltu ture? Waa'ee gartee sirbaatu ture. Mee Rabbi sodaadhaa sammuma teessan tanaan lafa kaahaa lafa kaahaa suutuma lafa kaahaa maaltu deeme maaltu deeme mee homa gartanii ajandaa tahaa guyyarraa as bahu haarawa as bahaa deemu kana mee ilaala. As bahaatumaan deemu kana mee matama keessatti qabadhaati guyyaa akkana ji'a waliin osoo qabattanii homa ajaa'iba agartan jecha. Ji'uma waliin osoo gartee qabattanii homa ajaa'iba argatan jecha. Dhageeffadhaa obboleeyyan tiyya. Duuba simaafuu jedheen namtichaan gartee saree qabritti awwaale kun abbama gartee silaa ati mana murtii abbama halangaa kanaafuu simaafuu gartee qarshii diinaara 1000 sii dhaame gaafa du'uu jedheen. Jennaan maal jedhe qaadiin abbaan halangaa yookaan abbaan murtii maal jedhe rahimallahu alkalb rabbiin saree kanaa rahmata haa godhu jedheen. Saree mafquudun saree gartee dhabame duniyarraa gartee du'ee asirraa deeme rabbiin rahmata haa godhuufi jedhe. Haa ilaala mee rabbi sodaadhate. Mee ilaala kayfa yataghayyaru al-insaan. Akka itti ilmi namaa yoo waa argate qayyaramu, akka itti ilmi namaa yoo waa argate jijjiiramu as laala mee rabbi sodaadhate. Ima laala gadi. Duuba fata'ajjaba an-naas. Ilmi namaa gartee ka aadaa mana murtiitti hin beeytanii namni mana murtiitti dhiyaatu kuunillee hin dhiyaata firaa fi aaliin isaallee ka gartee silaa dubbii tana gara gamaa gamana laalullee gartee hin dhiyaata martuu teessurra namni mana murtii dhaqee hin beeka guutuudha manni murtii jecha murtii abbaa sanii hin dhageeffatan ta'anii bara ajaa'iba duuba wayta gartee isa qofaafii miti ana gartee na awwaali naan jedhe simaafillee gartee diinaara qarshii 1000 sii dhaamee 10,000 sii dhaame jedheen. Jennaaniin abbaan mana murtii maal jedhe rahimallahu kalba rabbi saree kana rahmata haa godhuu jedhe. Saree gartee du'e kana saree of biraa dhabne kana saree gartee ija teenya duraa dhabne kana rabbi rahmata haa godhuuf. Jabannaas tafakkur mee ilaale ilmi namaa ajaa'ibee jecha taazzabee akkam agartee wa kayfa taghayyara fi haalin jedhe sila qaadimmaan mana murtii jecha akkamitti daqiiqaa muraasa lahzaa takka keessatti akkamitti qayyarame jedhan yeroo takka keessatti akkamitti qayyarame jedhanii ufumaa waliin haasa maal jedheen duuba gartee inni abbaan halangaa kun abbaan murtii kun maal jedheen Nan taazzabinaa jedheen. Nan taazzabinaa. Maaliif gartee inni gartee waa ashara gartee waan tana gartee 10,000 tana keessa kaa'ate qabara waan biraati miti. Nan ta akka mi'a ilaala siyaasaa bara. Namni akka waan tokko gartee itti ofirraa deebisu ilaala mee rabbi sodaadhaati. Nan taazzabinaa maaliif jennaan faqad ta'ammaltu fi amri haadha alkalbi saalih jedhe ammallee waan biraatu miti tareefuu gartee rahimallahu alkalba jedhe sanii miti rabbiin saree kanaa gartee rahmata haa godhu jedhe san qofaa miti jecha asuu deebi'ee maal jedhe saree gaarii saree saaliha akkas jedhe maal jechuudha amrii gartee saree kanaa jedhe gadi qabee laalee waraqaa garaa gamaa garanaa gana banee jecha gadi taa'ee itti laalee saree gaarii ta'uu arge jedhe. Fawajadtuhu min naslil kalbi ashaabal kahf. Sareen kun sareen gartanii qabrii muslimaa keessatti awwaalame kun saree gosa ashaabal kahfi ta'uu argee jedhe laa. Hin beektan saree warra ashaabal kahfi gartee ka rabbii waggaa 309 gaara keessatti goda keessatti rabbiin subhaanahu wa ta'ala teessaa bahe. Isaan gidduu gartanii sareetu jira akkuma isin taarika irratti agartan kana jecha. Sareen kun gartee sareen amma qabrii keessatti awwaalame kun saree gosa sanii tahuu gartee gadi ilaalee arge jedhe. Duuba maali kun? Haadhaa haaluna al-yawm. Kuni gartee akkaataa ilma namaati jecha. Ilmi namaa ba'adu nnaasi tataghayyar mabaadiihim. Gariin ilma namaa gartanii jireenya ofiiti jecha. Jiraachuuf jecha mawqifa isaatiif jecha mustaqirraa tahee gartee jiraachuuf jecha baaxila dubbata gartanii haqa dhiisee jecha. Isinii galaami? Baaxila yookaan dhara dubbata yookaan dhara facaasa jecha obboleeyyan tiyya. Nama akkasii ta'uu hin qabnu. Rabbiin nama akkasii nu hin godhiniiti. Kanaaf zamana kana keessa zamana boodaa jirra obboleeyyan tiyya. Rabbii keessan ofirra sodaadhaati. Rasuulli Rabbii salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi maal jedhee? Inna min asharri nnaasi cinda Allaahi manzilatan. Riwaayaa Muslim keessatti nabiin keenya salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi irra badaan namaa jedhe gama Rabbiititti Rabbiin biratti gara qubsumaatitti jecha guyyaa qiyaamaa inna asharra nnaasi manzila inna asharra nnaasi cinda Allaahi manzilatan yawma alqiyaama irra badaan namaa gartanii Rabbiin biratti gama qubsumaatitti guyyaa qiyaamaa arrajulu yufdii ilaa imra'atin namtichaan gartee gara jaartii isaatitti kalaaya. Garuma dubartiitittuu haa kalaayu jecha. Gara jaartii isaatti kalaahee watufdii ilayhi isiinis gartee walitti kalaahan maal jechuun waliin rafan jecha. Waliin rafanii walitti qanani'an. Eega walitti qanani'anii booda thumma yanshuru sirrahaa. Eega sanii abboo ani jaartiin tiyya akkanaa. Jaartiin tiyya akkana natti tolti. Abbaan mana kiyyaallee nama dhiira akkasiin agarree. Yaa abboo akkana waan silaa gartee silaa himatamuu hin qabne. Waan silaa dubbatamuu hin qabne hadha ala bahanii social media kanarratti dubbatan jecha. Abbaan mana kiyyaa akkas na godhe, haati mana kiyyaa akkas na yaa rabbi rabbi isin sodaadha. Mee jechuun hadiisummaan kun tokkichi bichaan nu haa ga'u jecha. Hadiisuma tokkicha kana bicha yaa jara keenna qubsumni keessan qubsuma fokkataa hin ta'iniiti. Qubsumni keessan qubsuma badaa hin tahinii Rabbiin biratti Rabbi keessan ofirra sodaadha jecha. Rabbuma keessan ofirra sodaadha. Inshaara gartanii sirrii iccitii walii qabdan. Iccitii namni tokko isin bira kaa'ate. Iccitii gurbaan tokko si bira kaa'ate intalli takka si bira kaa'atte. Rabbi sodaadhuutii dhoysi. Dhoysi hin facaasin jecha. Isii si diddee jaalala gaafatte didde sitti heerumuu didde. Yaa obboleetti tiyya inni si fuudhuuf yoo kartee sitti sirraa hin qabaatin illee gartee iccitii waliin facaasina jecha. Kanuma haa laallu inna asharra annaasi cinda Allaahi. Irra badaan namaa irra fokkataan namaa Rabbiin biratti gama manzilaatitti gara qubsumaatitti guyyaa qiyaamaa arrajulu yufdii ilaa imra'atihi namticha gara jaartii isaatitti kalaahee watufdii ilayhi isiinis gartee gara isaatti kalooytee wal qunnamtii godhanii jecha san booda gabbahanii inshaara godhan gartee iccitii halkan dalagataa bulan wayiifuu halkan gartee kurraaza dhaamsataa bulanii halkan ammoo guyyaa wayita maaliif facaasan jettan mise san takka duuba nabii rabbii salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi aayaa illaa man ata allaha biqalbin saliim guyyaa qiyaamaa namni najaa ba'u nama gartee lubbuu qulqulluudhaan dhufe qofa nama qalbii saliima. سئل النبي صلى الله عليه وسلم أي الناس أفضل رسول ربي صلوات الله وسلامه عليه قافتمي caalaa namaati jechuun nama akkami caalaa namaati jechuun nama akkami jedhee rasuula rabbii gaafatan jecha sahabaan. فقال النبي صلى الله عليه وسلم كل مكموم القلب كل مكمون القلب صادق اللسان. فقال الصحابة صحابة مال جتة صادق اللسان نعرفه nama gartee silaa gartee saadiqul lisaani nama arrabaan dhugaa dubbatu hin beeynaati. Famaa makmuumi ammoo makmuuma qalbii jechuun maali jettee sahaabaan rasuula rabbii nabiyyii gaafatte jecha. فقال النبي صلى الله عليه وسلم هو النقي التقي suni gartee makmuun alqalbi jechuun annaqiyyi isa qulqulluu tahe ilaalame isin qulqulluu namaa attaqiyyi isa rabbi sodaatu jecha. Kanaaf yeroo ammaa kana gartanii eenyutti murtii goona, eenyurraa gartanii murtii dhara fuuna hin wallaallee isin jedha, dhugaa isinitti himaati. Eenyurraa akka dhara kennu. Rabbiin zamana kana artee akkanatti gartee ilmi namaa keessa bade kana keessa Rabbi nun balleessin jedha kenna. Wallaahi Rabbi nun balleessin. Yaa Rabbi, yaa Rabbi. اللهم استرني تحت الأرض يا رب، واسترني فوق الأرض يا رب، واسترني يوم أرضاك يا رب. يا ربي dachii tana gubbattillee nu sattari. Dachii tana gubbattillee yaa Rabbi nu sattari. Yaa Rabbi, nama maqaa namaa xureessuuf deemu yaa Rabbi nurraa qabi. Hintala maqaa namaa xureessuuf deemtu. Gurbaa maqaa hintalaa xureessuuf deemu yaa Rabbi nurraa qabi. Yaa Rabbi, bakkuma isaan jiranitti yaa Rabbi nurraa qabi. Nama maqaa namaa balleessu harka deebi'if yaa Rabbi. Yaa Rabbi, jazaa isaa oolchitee hin bulchin yaa Rabbi. Yoo qajeelluma heddeef qajeelluma kenniif. Yoo qajeelluma hin hediniif yaa Rabbi, nama waan akkanaa godhu kana. Nama badii akkanaa raawwatee saba keenya keessa hintala silaa kabajaa qabdu, gurbaa silaa kabajaa akkanaa facaasan yaa Rabbi jazaa isaanii deebi'iif. Tanuma dubbiin jecha. Yaa Rabbi, osoo oolchitee hin bulchin jecha. Osoo oolchitee hin bulchin harkarratti jazaa isaanii yaa Rabbi deebi'iif. Duuba obboleeyyan tiyya. Makmuunul qalbi jechuun huwa naqiyyu taqiyy. Gartee qulqulluu Rabbiin sodaatu, laa ithma alayhi, ka ma'asiyaan takka isarra hin jirre jecha. Isinii galaami? Ka ma'asiyaan takka isarra hin jirre jecha obboleeyyan tiyya. Walaa bagyun walaa gullun, ka wasanaa hin baane, ka ol aantummaa ufii hin mul'ifne jecha obboleeyyan tiyya. Walaa hisdun, bara wanni takka gariin hisdiif dalagaa, bara namni yoo waan takka hintala takka waanyee jedhe, gurbaa tokko waanyee yoo jedhe, maaliif isii akkana hin taane, maaliif isiin gartee badii kana keessaa qooda dhabdi, innis maaliif badii kana keessaa qooda dhaba jedhanii gartanii walirratti duuluu kana jecha. Akka nama bor du'uu hin hennee, akka nama bor gartee mudannoon isa mudachuu hin hennee tokkotti wayta waa raawwannu gartanii duuba keenna haa laallu jecha. Wayta quba namatti qabnu, quba tokko namatti akeenu sadi ufitti garagalchuu qabna. Nabiin Rabbii salawaatu طوبى لمن شغل عيبه عن عيوب الناس، caalaa yaada sii namticha gartee eeybiin isaa gartanii eeybii namaa irraa eeybiin gartee isaa eeybii namaa irraa shaagalte jedha. Eeybii namaa dubbachuun duratti eeybii meeqaa meeqatu gartee of biraa qabna jecha. Ati gartee ol baatee intala takka yookaan gurbaa tokko maqaa balleessuun duratti eeybii teetitti deebii, eeybii tee ilaalladhu jecha. Ani maal akkam qaba? Boru wanni ati namarra dalagdu sun jecha. Akki ati ilma namaa godhaa jirtu kun boru finnee teetirraan argama. Hintala teetirraa argamuu danda'a. Rabbiin jazaa oolchee hin bulu jecha. Namticha wanaa san yaadadhaa. Namticha harki isaa muramee, "Man ra'aanii falaa yadlimanna ahadan" jedhe laal. Madiinaa keessa deemee jecha. Qariyaa keessa deemee, ganda keessa deemee, namni na agartan, harka kiyya kana agartan, harka narraa cite kana argitan, "Man ra'aanii falaa yadlimanna ahadan", namni na argaa jirtan, namni gartanii anaa harka narraa cite kana argitan, nam tokko hin zollomina jedha. Nama tokko hin miidhinaa jedha jecha obboleeyyan tiyya. Kanaaf ilma namaa irratti wayita gocha tokko raawwattu, anillee bortiyya tanumaa jedhe. Yaa hintalaa obboleettii tiyya, afaan kee gadi qabadhuuti Rabbi sodaadhu buli. Maqaa biyya biyyaallee, maqaa gartee keessanillee hin balleessinaa. Maqaa warra keessanillee hin balleessinaa. Maqaa gosa irraa dhalattaniif balbala irraa dhalattanillee hin balleessinaa. Safuu beeytii Oromoon Oromoo guutuu maqaa hin balleessinaa. Biyya ofii keessa jirtanillee maqaa hin balleessinaa jecha. Yeroo hedduu gartee quba wanni isinitti qabanii dhalaa biyya akkanaa, dhalaa biyya akkanaa jedhaniif, akka dhalaa biyya biraatitti adabaan jiraadha ta'a jecha. Adabaan jiraadha. Silaa gartanii eenyutti murtii goone, Rabbii aalamaa malee nam tokko gartanii nama keessa namaa beeku hin jiru jara keenya, dhugaa isinitti himaa. Bakka feeti jiraadhu. Anamma akka mataa kiyyaatitti shamara biyya kanaattuu natsaa jira. Shamara biyya kanaattuu qulqulluudha, shamara biyya kanaattuu gaarii jedhee murteessuu hin danda'u. Ta biyya kanaa taatee, ta biyya kanaan ala jirtu taatee, waan isiin keessa jirtu kaaliqu samaawaati wal ardiin qofatu beeka jecha. Dhalaa takka irratti hukmii godhuun duratti. Dhalaa takka wayita warraa dubbannu dhalaa mararraayyuu shamara mararraayyuu dubbachuu qabna jecha. Uf eegaa, uf kabajaa ijoolleen Islaamaa. Ijoolleen Oromoo uf kabajaa, maqaa keessan gartee safuu beekaa ofitti qaba, bakka feetan jiraadha. Silaa guyyamarraan qaama Rabbiin ol fageessii uumee jedhe, qaama Rabbiin kabajaa itti godhee jedhe gadi baasanii akka gartee boondaatitti gabarra gurguraa jiran jechuudha. Meeshaa gartee kotorbaandii, meeshaa kotorbaandii tahee jecha akka gartee silaa meeshaan gartee Rabbiin kabajee bakka san kaaye, Rabbiinuu waa beekee ol fageessee kaaye, ati ammoo achii gadi fuutee akka barbaadde taata jecha. Meeshaa keessan rakasa hin godhinaa. Qaama keessan rakasa hin godhinaa. Wallaahi dhugaa isinitti himaati. Wanni qaaliin qaaliin gurguramti. Yaa jara keenya, Rabbi sodaadhaati. Dhiiruma gartee viidiyoo naa ergi siin jedhu kana maalumaaf itti ergitaati? Mee ati bultii yoo kanaan gartee bultiin ka dhuftu taate, abboo biyyee haa nyaattu bultiin kanaan dhuftu, dhugaa isinitti himaati. Daaraa haa liqimsitu. Du'ii qabrii gali. Rabbiin wal ga'uu hin barbaaddu? Yoo gartee haala kamiin Rabbiin wal ga'uu hedde duuba? Rabbi sodaadhaa. Waan dalaydan keessa ittaqillaa. Yeroo hedduu kanuma jenna jecha. Ajandaan waan biraa taree jira. Ka sirba dheengadda gartee ebalu sheekotiin akkas taatee walirra fixxee akka ka irrichaallee taree jira. Guyyamarraa as bahaa jecha. Maqaa wal balleessuu. Ka dhalee gatillee guute. Amaama Rabbii dhaabachuu heda hunduu jecha. Takka takkaan wallaahi, wallaahi, summa wallaahi, mataan ati ofirraa haaddeef, mataan ati ofirraa haaddeef, qeensi ati ofirraa cirte marti ganaa sitti deebi'ee, dhiigni sirraa bahe marti ganaa sitti deebi'ee ragaa sitti bahu jecha. Dhiiga maaliin bahe sirraa, qeensi sirraa cirame marti jecha. Rifeensi sirraa haaddame marti, qaamni sirraa cite marti wallaahi ganaa sitti deebi'ee amaama Rabbii dhaabachuu. Wanni Rabbiin ittiin sin uume takka jecha. Wanni Rabbiin ittiin sin uume takka takkattiin hafuu hin beektu, wallaahi ganaa amaama uffattee kittaannaa sitti deebi'ee jecha. Wanni sirraa kittaananii shingaa sitti hidhanii sirraa kittaanan. Mana yaalaa si fidanii sirraa kittaanan, foon sirraa kittaanan, osoo soqii ofitti deebisin jedhanii, takkaa soqii foonuma gartee sirraa cita san deeffadhu laal isin jedhanii, wallaahi arguu hin dandeettu jecha. Laakiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ganaa isa sitti deebisee ragaa sitti ba'uu heda qaamni kee marti jecha. Takka gana shakkiyyuu hin qabu. Jara keenna. Waraqaan guyyaa qiyaamaa dalagaa ta'e iyyitee isitti iyyanii sitti himan jecha. فأما من أوتي كتابه بيمينه، والله namni martuu gartee kitaaba ofii mirgaan fudhate jecha. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا. Namni gartanii kitaaba ofii guyyaa qiyaamaa ka mirgaan argatu jira, ka mirgaan fudhatu jira, ammas ka bitaan fudhatu jira. Obboleeyyan tiyya, yoo kitaabni kee sharrii teetiin guute hoo? Yoo kitaabni hamtuu teetiin guute hoo? Akka warri kaafiraa jedhe san jechuu hedda. Gaafa kaafirri gartanii cinqaa argee, oo'aa arguu argee, jahannamiin garanatti achi ilaalee argee, "Yaa laytanii kuntu turaabaa," osoo gartee dhabamnee biyyee taane jedhanii hawwan jecha. Hin danda'amure. Hadhi duniyaadha, boru aakiraa Rabbii wal gahuu henna. Gocha namarratti daawwattu, ilma namaa waan ilmi namaa hin qabne namarratti raawwattu, wallaahi billaahi arguuf teetta jecha, arguuf teetta. Gocha ilma namaa irratti raawwattu ganaa fiixaa teetiin sii deebi'a, takkaan siin deebi'a, takkaa harka keettu ragaa sitti bahuuf ta'a, homa homaanuu Rabbi sirraa kafaluuf ta'a jecha. Kanaaf shamarran teenna bakka marattuu uf eega. Amantaan hin jiru yeroo ammaa, eenyuma tokkollee hin amanin jecha. أضعف الناس هو من عجز عن كتم سره jedhan. Dadhabaa namaati jechuun nama gartee iccitii ofii dhoyfachuu dadhabe jedhan. Laal, أضعف الناس هو من ضعف عن كتم سره. Dadhabaa namaati jechuun amma nama tokko tokko bara isin gaa nu amma wayita waa dubbannu nama sheekaa ilma namaa tahe jecha anumaa maa hin taane zim jedhanii dhalaman argan takkatti viidiyoon bilbilan jecha. Ka isin gartanii isirraa fedhiin hin jirre, ka isin gartee bilbiluu san fedhii hin qabne, zim jedhee namuma gartee viidiyoo irratti tumee irratti tumee irratti tumee saaxilaa nama akkasii ol baasa. Abbaa fedhe maa hin taane dhugaa isin himaan. Yoo gartee akkasumatti koppii godhaati zim jedhaati onuma baasaa gartee koppii godhaa jecha. Eenyuun beekame? Eenyu akka taate si beeka? Ati maal akka taate si beeka? Simarra bilbilaa oola jecha. Ilma namaa tokko dura amani. Eega amante waliin haasa'i. Waliin haasa'u adeemsisaa bari. Adeemsisaa maaltu keessa jiraa hubadhu jecha. Haddaan oluma kaheetumaa hintaluma takkatti taanan beeyne gartee Facebookuma kiyya jalaa fuudhee isirra bilbiluu, isirratti viidiyoo bilbiluu, iimoo isii argadhee irra bilbiluu, lakkoofsii argadhee irratti himuu maal eenyu akka taate beeka. Eenyu akka taate beeka. Kana kanaatu gartee dhiira jedhamee waamame dhiiraan walitti waamame jecha. Shamara akkanaa badii dalaydu tanatu shamara gartanii gaarii keessatti makamtee maqaa shamaraa balleessite jecha. Hubadhaa. Yoo shamara jennee mara jennee maqaa walitti qabne safuudha gartee rabbi ofirra sodaanna jecha. Tagartee mana arabaa jirtu. Tagartee ijji isii takkaa dhiiraa waliin argin. Tagartee harka waan kana keessaa hin qabne wayita waan kana dhageettu onni isii dho'a jecha bira. Osoo dhalaa tahuu baadhee jettee haga ofitti gadditu takka. Waan biraa dhiisi. Osoo dhalaa tahuu baadhee jettee haga ofitti gadditu takka jecha. Barumsi si ta'a bara ammoo si. Watakkan shakkiin barumsi si ta'a. Kana booda eenyumaa amantee akkati waliin haasoo ni beekate. Kaaliqu samaawaati wal ardiin qofa jecha amanamaa. Lubbuu teetii fi rabbii kee qofa bicha aman jecha. Eenyumaa amantee waliin haasa'uun gartee yeroo ammaa sitti qaalaa jecha. Yoo ati waliin dhaytee gartee waan inni barbaadu san gartee ati didde taana viidiyoo biraa as fuudhee akkuma jedhan kana koppii sirraa godhee gassi dhiise jecha. Warri biyyaa kana beekaa? Warra gartee teknooloojiin guddate malee nama dhugumatti amma haqiiqaadha koppiidha jedhee ilaala. Waan nagarramu keessaa dhugaa isinitti himaame. Sheekh Hamzaa Jaabir, Sheekh Jaabir jecha yeroo hedduu namni isa arrabsaa bahe. Akka waan gartee hidaayaan isa harka rabbi isa harka jirtu jecha. As fuudhanii suuraa isaa koppii godhanii sirbarratti hidhan jara keenya wallaahi ani gaafa wannaa suuraa san arge sila Hamzatu sirba baase jedha. Sosocho'iinsa qayyariinsa uffe amma namni gartii dhugumatti sammuu qabu jecha. Namni dhugumaan sammuu waan sanii qabu Photoshoppiin jedhu jecha. Akkaataa sirbi sun ta'uu fi sirbi ka'ee nuti akka isin ta'e warri gartee sirba dhageeffatanii beektan jecha. Akkaataa inni ta'uu fi akkaataa inni dhaabatuu fi akkaataa sirba deemu namni hundi share godhee share godhee share godhee jara keenya laa ilaaha illallah. Dhiqaa baatan isallee jecha. Isallee maasiyaa irraa dhiqaa baatan. As baatan gartanii hintala nagahaan teettee saba ofiitiif dubbattuufillee ay baatan. Gurbaa nagahaan gartee dalagatee ofirraa wannaa jedhullee kan dhalaan gartee akka barbaadde gootee jettullee ay baatanii irraa dubbattan. Yaa jara keenya. Annasiyaa isin dhaama nasiyaa dhumaa jecha. Yaa nama jaartii fuutee biyya keenya keessaa qabdu. Jaartii tee lugaama itti godhadhu. Jaartii tee lugaama itti godhadhu moobaayilaan waliin agarsiisin jecha. Isii amanuu dadhabde taanaan moobaayilumaan waliin agarsiisin jecha. Dhalaan biyya kanatti gartanii silaa akkuma jedhaa jiran kana kun biraa qabu waan ajaa'ibaa waan gurra kiyya kanaan dhagaye ka guyyaa qiyaamaa rabbi ragaa natti bahu gurri kiyya jecha. Wallaahi gurbaa wahii intala wahii jecha. Riyaala 20 gartee gabbaree fuudhee itti baasee fuudhee jecha. Awwala akkamitti wal fuudhan beektanii? Gurbaa tokkotu hintala san gartee lakkoofsa gurbaa kanii kenne jecha. Wal tahanii intala takkatti nama lamaan janajjanan. Nama lamaan janajjanan jecha. Wayita nama lamaan janajjanan kana inni ana ammoo gartanii anumaa kanatu nama biraatiif janajjana jecha. Jabeeffadhu gurbaa nama akkasiitii nama akkanaatii gaariidha jedheetumaan itti haasa jecha. Waan isin garama bara. Duuba kaani mucaan ani ofii arge waan ijaan arge bichaa isin himaati ragaa rabbi ragaa natti haa ba'u guyyaa qiyaamaa. Wallaahi wallaahi dhugaa. Waan gurra kiyyaan dhagahe waan ija tiyyaan arge mareera waan takkan dubbadu jecha. Duuba mucaan gartee mucattii tana gabbaree riyaala 20 gabbaree nikaaha godhatee borumtaa guyyaa 2 3 dheeyne gartee gabbahee qabame jecha. Gaafa gabbahee qabamu ka gaafa gartee isaa wal barsiisee sanit deebite jecha. Waan isin jette dhageeffadha duuba. Ka gaafa gartee isaa wal barte sanitti deebitee jennaan halkan san gartanii gurfaa takka keessa waliin bulan jecha. Halkan san waan arge isinii himaa dhageeffadha. Ni jedhan obboleeyyan tiyya maal jettee eega inni dalagaa deeme silkiin itti haasoyti. Ani gartee eega inni qabame gartanii nama biraa ka itti hafu hin qabuuti sitti hafaa, mallaqa isaallee anatu deebisaa, mallaqaa fi yaaddahini, 20,000 gartanii homaa miti, kumni gartee riyaali 20,000 homaa miti, ani mallaqa isaa hin kafalaa, atummaan gartee na jaaladhu, atummaan natti deebi'i. Mucaa sa'aa takka keessatti gartee xayyaaraan balalee gartee boolee Itoophiyaa hin bu'in keessatti, biyya kana keessatti ati qabamte, harka poolisii seente, sibiilli sitti dhawame taana, jaartiin tee si gante, akkasi quba qabaadhu. Shakkiiyyuu hin godhin jecha. Ka asirraa galee gartee biyya jiru achii gartee mallaqa ergi jedhee gartee halkanii guyyaa gurra isii madeessa jecha. Dubartiin gara itti jiraattu dhabde jecha, obboleeyyan ta'e. Yaa shamara ta'e. Hireen harka Rabbii jirti malee harka namaan jirtu, beekas. Wallaahi abbaa feete janajjanteef, achi utaaltee as utaalteef, muka kortee lafa jala seenteef, waan Rabbi sii qoode malee hin argattu, wallaahi summa wallaahi. Waan Rabbiin sii qoode malee hin argattu jecha. Ka sheekaa gartee akkas ta'e, ka dhiiraa akkas ta'e, eenyuma amanante, eenyu amantee jala deemtame? Eenyuma? Naanni sheekaa kaati gartee sheeka jettuun illee viidiyoon halkanii guyyaa sirra bilbila. Hirriba si dhoogga jecha. Mee ilaali ati. Mee hunda keessan durriyya irraa bu'aatii nama sheekaa kanaa taazzabame isin. Isin mee afachaa ijoollee durriyyee tanarraa bu'ame. Silaa durriyyeen gartee hojii bara ifaan ifatti dalaydi bara. Ifaan ifatti dalaguun mallaqa illee ifa irraa nyaatti. Dhugaa isinitti himati. Shakkiyyuu hin qabdu, ofii natti fidde jettee achi garagaltee gartee shee Anawaariin fa'a gaafatte jecha. As garagalaa. Gocha gartee gad fuutee jettee san duratti dalagaa jirti. Yaa akii, namni waa dubbatu kunoo. Mee laali, atummaan dhiiraa kun mee feesbuuk 1000, Rabbi sodaadhaa dimee hin agartanii akkaataa namni hirriba isin dhooggu, gaduma bahaatii feesbuuka tokko gartee maqama dubartiitiin banadhame waan dhiirri keessa ooluu fi waan shamarri keessa ooltu. Wallaahi dhugaa sitti himaa, nama dhiiraa guyyaa tokkotti yoo nama waa beekee gartanii silaa diin Rabbii beekee waa gaafii wayii gaafachuuf taate malee, messengeraan namni tokkochi gartee sirratti hin bilbilu yoo hiriyaa kee taate malee jecha. Laakiin yoo dhalaa taate jette, akka waan messengerri isii kun gartee obbole message sharikaa taate tokkotti irratti rooba jecha. Eessaa akka bilbilan, eenyu akka bilbilu hin beeytu jecha. Isinii galaami? Kanaaf nama hundaa jarra bilaali, fatanii laali. Dargaggeessa bichatti murtii murteessinaa, dargaggeessi illee obboleessa kenna. Intalli badde sun illee obboleessuma obboleettii teenna. Hundaa miizaana irra kaa haalaala. Yoo ani maa jechuu, ani gaartee yoo ebaluun xiqqeessee, hintala takka xiqqeessee ofiif qulqulluu godhuu hin danda'u jecha. Wallaahi dhugaa isinitti hima. Ofiif qulqulluu godhuu hin danda'u jecha. Hundi kennaa uyuub macsitaayaadha, hundi kennaa dilii baannee deemna jecha. Nama tokko irratti dilii fe'uun hin ta'u. Yoo ati ammoo akka abbaa argate waliin hadaraa dhooytee, kuni ebaluu kiyyaa, kuni fira kiyyaa, kun akkasiidha, kun ilma akkasiitti akkas jedhaa oolte, gaafa kaani qilleensarra si hawwale jecha. Yaa obboleetti tiyya, namni yeroo ammaa kana na amanuuf dhagayime aswa'u khuluqan, irra badaa namaati jechuun, dhageeffadhu mee shamarati, yaa obboleeyyan tiyya, dhageeffadha. Dheengadda mucaa Harargee Kadiirii san, mucaa nagaa hangartanii waa'ee biyya saba ofii dubbatu, qabsoo ofii dubbatu, nagaa mee iccitii mana keessatti dalagatu haa dhiisuu, dhiisaa mee isin. Waan mana keessatti dalagataa jiru, jaartii qabaatee qabaachuu baatee, fuudhee Arsii fuudhee Harargee fuudhee, sun waan nu dakalu hin qabu. Mucama nagahaan feesbuuka kanarratti beekamaa, yeroo hedduu gartee waa'ee qabsoo kana dubbatu jecha. Gaafa gartee badiin sun gartee irratti ol fuudhanii laala mee isin. Waan shamarri, inna keydahunna aziim, badii jaraa gartee malla jarri namatti baaftu ilaala. Waan jaraa gaafa inni gartee mucaa san gartee akka godhan, hundi kennaa harka dhahaa turtanii, achi fiidanii wal jalaa fuutanii, maal godhanii, akka hinaaffatu akka godha, hinaafa akkana jedhaa turre jecha. Guyyaa takkaaf mucaan sun iyyaa ture, tana buuteen jaarte Haji Kamali tana hin badeeyyu, hin dhokate. Haga gartee wayita maqaa nama balleessan kana haga namni ligidaahee jechuu. Bara dhugama. Yoo waan takka irratti jecha, ati waan takka irratti yoo haqarra jiraattee haqarratti namsi arrabse, homaa rakkoon qabu. Rabbi biraa ajrii argatta. Haqarra jiraadhu, haqarratti deemi, abbaan fedhe lafa haa dhiitu jecha, abbaan fedhe garana garana dachii godhe yoo barbaade dallanee haa du'u jecha. Laakiin garuu waan hin sin geenneen, waan gartee ati itti laalamne, dhiira keenya ka gartee baadiyaa taa'ee dalagatu. Dhiira gartee nagahaan dalagatu gaafa walitti qabatee achi as garagalee jedhu, waa fuudhe jedha. Gaafa fuudhee jedhu, jaartiin tun tani kaa qabdu, isiin iccitii maraa gartee ka qabdu silaa jalaa dhoyfate jecha. Akka biyyatti heerumtellee, akka biyyaa dhaltee baatellee hin himtu. Akka biyya kana keessatti ani wallaahi dhugaa isinitti hima. Dhugaa isinitti himaa, waan namaa hagas mana dubbachuu illee hin fedhu. Anaa kana gurra hedduu waa hedduu na dhagaa. Namatu waa hedduu illee na gaafata. Nama waa hedduu na gaafata. Duuba dhageeffadha, waa isin himaa. Waan fakkeenya isinii ta'u jecha. Asin dura intalli takka gaafii na gaafatte. Gaafii na gaafattee abbaa manaa qaba. Abbaan manaa kiyya gartanii narraa qabamee biyya kana keessatti asitti wal fuunee akkamitti wal fuutanii jedhee gaafadhu. Bara amma waan takka nikaa ta'uuf duratti akkamitti wal fuutanii, akkamitti si fuudhe jedhee. Lakki, manuma xalabaa osoo jirtu nikaa si godhate moo asuma gartee ijaazaa bira buute jennaan, lakki sheeka, gartanii dubbii irra faffaaluu hin ta'u yookaan dhoysuun hin ta'uti, homa goggoone akkuma akka tattaaneetumaan nikaa wal godhanne. Ilaali meet, nikaa wal godhanna jette. Hayyee, haqa saalfachuu wayitaa duuba. Bara isin nama sheekaa kanarra haqa gartee haqa itti himtee, yoo haqa gartee si deebisee illee akkasitti argite. Yoo awwaalte ammoo isa bira awwaalte malee Rabbi biraa hin awwaalamtu jecha. Wanni isin hubachuu qabdan, Rabbi biraa awwaalamuu hin qabdu jecha. Duuba akkas jennaani, amma inni narraa galeeti waggaa 3 gahee, kunoo jiruu ofii ofataa jira, maatii qaballee. Duuba gartee nikaa isaa kana kunoo yoo narraa buusi jedhuun illee, bara amma akkana jira. Ilma tokko, wallaahi, dhalaa meeqa dhagahaa jirra. Nikaa narraa buusi, ani nikaa narraa buusi. Yaa obboleettii tiyya, wallaahi, azaa tokko malee jecha dhageeffadhu. Dubartiin abbaa manaa keessanirra gartee nikaa hagartee na hiiki jettaniin, uzrii tokkoon maletti, cinqii tokkoon maletti, dhiira isa jaalatu arginaan jecha, biyya Arabaa dhufnaan jaarsa biyya dagattan. Biyya Arabaa dhufnaan dhiira biyya Arabaa argitanii gartee ka biyyaa sanii narraa buusi jettan. Kaasatan awwalan gartee dubartimmaan abbaa manaatiin kan nikaa halaalaa irraa qabu, kan nikaa haraamaa hin ta'in. Nikaa haraamaa jechuun eega waan wal godhan godhaniitumaan manuma taa'aniitumaan akka waan nama gargar jiruu tokkotti abbaa manaatitti warratti bilbilatanii nikaa nu godhaa jedhan. Waan dalagan dalagan halkan kana waan argan bulan jecha. Yaa obboleettii tiyya, haraamni haraama irratti akkamitti yaama? Haraama dalagaa nikeenni haraamaa akkamitti hidhama jettan meesi? Mee eessa jira? Osumaa gartanii uffannu, osumaa salaannu, osumaa soomnu garamiin gartee diin keessaa ala bahaa jira jecha. Diin keessaa gaafa gartee safuudha. Wallaahi safu. Mucaa dhiiraa tokkotu, dhugaa isinitti himaa. Ta intalaa sana isii keessa, abbaan manaa kiyya waggaa 3 narraa biyyatti galee bultii oofataa jira. Nikaa narraa buusuu dide, maal godhaa naan jetta. Murtii murteessuun dura gartee keessa gaafachuun, dubbiin hubachuun barbaachisaa mire. Akkuma akka taane jennaan, nikeenni baaxilaa hin jiru, nikeenni ummaa sunuu baaxila jedheen. Nikeenni badii dalaganii halkan san badirra bulanii ganama gartee gabbahanii hin jiru wanni akkasii. Abadan, abbaa feetan gaafadha jechuudha. Nikaaha badii gartee laaqaa bulanii, laaqaa bulanii, laaqaa bulanii eegasanii nikaa hidhatus hin jiru. Jaalalli akkasii haa haftu abadan. Eeggadhu qaama kee. Tiiffadhu, waan Rabbiin sii kenne tiiffadhu. Atillee yaa ilma dhiiraa gartee qaama kee haraamarraan tiiffadhu. Nabiin keenya salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi guyyaa qiyaamaa akkuma gartee beenzilli yookaan ibiddi gartee wayita waa qabsiiftu bakka beenzilaa sanirraa jammara. Warra jahannam ibiddi eessarraa jammara? Qaama saalaa irraa jammara jecha. Yaa hintala badii guddiftu, yaa hintala badii dalaydu, ta halkanii guyyaa zinaan si himan, guyyaa qiyaamaa gartee warri jahannam malaa isii dhuga jecha. Malaa qaama saalaa isii keessaa yaa'u dhuga jecha. Allahu akbar. Wallaahi, xiraan malaa isii qaama saalaa keessaa gayyaa'u haga silaa warri jahannam hifatu akka jecha. Dubartiin zinaa guddiftu, dubartiin badii guddiftu, guyyaa qiyaamaa qaama isiitirraa malaa yaa'a, malaa dhiigaan wal makate jecha. Warri jahannam kana dhuga jecha. Isinii haa galu. Rasuulli Rabbii salawaatullaahi wasalaamu alayhi, marra alaa qabrayni yu'adhibaani. Nabiin keenya salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi gaafa tokko osoo deemu qabrii lamaarra dhufe. Qabrii lamaan tagartee isii achi keessatti namni azabamu. Gaafatee jennaan, Rasuulli Rabbii gaafatanii jennaan, maal jedha Rasuulli Rabbii? Tokko laa yastanjii min albawli. Tokko gartanii istinjaa hin godhatu, hin qoorfatu, hin salaatu jecha bara. Ma'anaan namni istinjaa hin qabanne gartanii nama gartee suruuxa salaata yookaan salaata gartee salaatatu istinjaa ofii eeggataa deema jecha. Tokko ammoo wal aakharu yamshi bin namiima. Kalammataa gartanii namiimaadhaan kutteedhaan nama addaan baasa jecha. Akkuma nutti jiru kana isa galee gartee jaarsa galeef gartee waan ofii jalaa baafachuuf yana. Ka sawwaaqa, ka makiinaa dalagu, dubartiin ofii of shakkaa jirti jecha. Ka gartee biyya kana keessatti makiinaa oofu isa ka dhalarraa dadhaban. Dhalaa gartee wayita fuudhee bakka dalagaa geessu isa qunxuuxaa deema, dhalaan amantii irraa fixatte jecha. Ka silaa iqaamaa qabu dhalarraa dadhaban. Jaartii namaa baafachuudhaan. Miskiinni akka kiyyaa akkamitti jiraata duuba? Miskiinni iqaamaa hin qabne akkamitti jira? Akkamitti haala kamiin biyya kana keessatti nama fuudhee dubartii ofii asii gatee gala? Isiin hin galtu, biyya kana keessatti isii hin qaban, mee ilaala isin. Isiin hurriyyaadha biyya kana keessatti hin jechuun. Dhiirri guyyaa 2 3 ta'ee jennaan musiibaadha kana buuteen jaartee hajii kamaalii gara gore dhaban. Haala kanaan deema. Maaliif gartii mamlakaa tana keessatti maa quba akkanatti nutti qaban biyya Awurooppaa mara keessa biyya silaa biyya keenya keessa maaliif quba yeroo hedduu nu qaban? Maaliif intala ebaluu intala ebaluu intala ebaluu intala ebaluu jedhanii si waaman? Intala ganda akkanaa intala Arsii, intala Baalee, intala Harargee, intala Shawaa maaliif jedhan? Isin takka takkaan beektan jecha. Eenyu akka gartee badirratti hirmaatullee hin beektan jecha. Yaa shamarran teen kabajaa haadha teetii eegi Rabbi sodaadhuuti. Kabajaa abbaa kee gaarii ka si dhalchisan. Kabajaa haadha teetii ta si dhaltisan. Akkaatama gartee abbeetii fi haatituuyyuu gartee akkaataa itti wal fuudhan osoo beekte anillee hireen tiyya sanuma jedhe. Jarri osoo waliin maraxatin jecha akkatti jawaalli kun nama balleessu. Jarri osoo waliin maraxatin warri durii jecha kabajaa qabdi. Dubartii yoo dhiira laaltee jettu wallaahi deemtee muka cabsitee gartee jala fiigaa galti jecha. Jalaa fiigaa mataa abbaa manaa bira jaarsisii ta'ee gartee argitee jennaan mataa gadi qabattee akkanatti bira tarti jecha. Teenna hoo taadhaa? Akkanatti ija babaafte jecha akka re'ee goondee nyaattee yookaan akka gartee waa nama machii wayii dhugee jecha. Kana Rasuulli Rabbii salawaatullaahi wasalaamu alayhi akhlaaqa gaarii nu barsiise. Tarbiyaa gaarii nu barsiise. Yoo dhugaan Islaama taate, yoo atillee dhugaan Islaama taate obboleessi kee Islaamummaa jala hordofaa jecha. Yoo sii taate fuudhi. Yoo siin ta'in ammoo galii obboleessa kiyya dalagadhuuti galii dubartii biyyaa fuudhi. Siin taane miti. Wanni ati gartee amma wallaahi dhugaa isiin tuma. Waan ajaa'ibaa intala takkatu nama bara ilma namaa kana waa hedduun fatani meeti. Dhiira wal fuuna jedhanii walii galan. Wal fuuna jedhanii walii galanii jennaan maarree homaa rakkoo hin qabuuti. Mallaqa kiyya maarree wal fuunaati haqa gartee Rabbiin narra kaa'e takkatti sirraan dhoyfadhu. Waan Rabbiin silaa abbaa fi haadha mana haadha abbaa fi jaarsaaf jaarsaa gidduu kaa'e homaa sirraan dhoyfadhu san waliin jiraanna. Ani laakiin garuu mallaquma kiyya kana mallaqa isitti illee hin kennu mallaqa kiyya ammoo warra kiyya irratti ergadhaatillee warruma kee irratti. Aha akkamitti? Ka mallaquma kana gartee ati natti hin ergine. Ka mallaquma kana gartee walitti hin dalaganne maaliif si fuudharree jaarsummaaf si abdadha? Eebane jiru. Ah! Yaa jara keenya osoo biyya jiraanne akkamitti fuudhuu henna bada jira. Osoo biyyuma jiraanne akkamitti fuudhuu henna dubartiin amma biyya keessa jirtu ta gartee dhoqqee horii hartu jecha. Ta haadhaa baabura ooltee galtu akkuma gartee gurbaan oorruu qotataa oolee ganaa bonna gartee dalagatee baratee mucattiima san kuunnoo fuudha jecha. Teenna hoo gaafa biyyaa baatee jettu. Dalagattee hin qabdu, abbaa manaa ka seeraa hin qabdu, ilmaa hin qabdu, umriin isii akkanumatti yoo miyyan. Yaa jara keenya, nu farda lama yaabbanna jireenya keenya keessatti. Farda lama yaa. Farda lama alleylu khaylun wannahaaru khaylun. Guyyaalleen gartee farda nuun deemaa jira jecha. Halkan illee gartee farda nuun deemaa jira. Guyyaan gartee halkanin nu kenna, halkan guyyaan nu kenna jecha. Akkanumatti umriin keenya qannasaa jira jecha. Osoo finneen takka nurraa hin argamin nu gartee aadaa teenyarraa waa lama bara tashabbuhaata. Wayita kaan qabsaayaa, wayita kaan nama rabbiiti, wayita kaan islaama, wayita kaan akkanuma jecha. Akkamitti rabbiin wal geenname? Fakkeeffannaa kanaani duuba dhageeffadhaa. Duuba yoo nama tokkotti saftan namni namatti safe gartee rabbiin irraa kafala. Obboleessi kiyya tokko kana waa na gaafate jira. Yaa sheek mucattii takka asuma jaaladhee jedhe. Asuma taa'ee jaaladhee biyyaa nikaa hidhadhe jedhe. Gaafa ni biyyaa nikaa hidhadhee jedhu biyya hin taa'in jedhee ani baadiyaa dalagataa jira biyya hin taa'in jedhee fuudhee mallaqa ergee fi gara Kuweetii kanatti ergee jedhe. Gara Kuweetiitti gaafa ergee jiru intalli tun deemtee intarneetni kun waa hedduu wal naa barsiisa. Deemtee durbicha isii ka gartee manfuuhaa taa'u yookaan ammoo ka Riyaadiin taa'u tokko gartanii Suudii kana keessa taa'u tokko baratte naan jedha. Amma eega isa barattee jette intallummaan nagahaan gartee waliin haasaa jiru tun. Intallummaan nagahaan gartee bultii teena waa'ee bultii teenaa haasaa jiru tun nagahumaan wal jaalan tun gaafa kaanii nikaahuma narraa buusi jette. Akkamitti? Maaltu dhalate? Lakki siman barbaadumi. Ijaare kaa kalaas bakka kalaas anuu hin jira ani durbicha keeti maal rakkatte anas sii jira qaata jala gooleemi. Amma yeroo ammaa kana osoo ganda keessanitti hin heerumtu mucaa akkasiititti hin heerumtu. Ka akkana ka asii kana jaalatta osoo jedhan qaata wal duubaa buusanii iccitii walii baasanii zubaalatti wal gatan jecha obboleeyyan tiyya. Iccitii walii baasanii wal daddarbanii jecha. Hargufanii yeroo hedduu maaliif shamarran gartee feesbuuka maqaa isiitiin hin banan? Sodaa gartee maqaa ofii eeggachuuf garii isii jecha. Akkuma sanittuu badii jala bahaan jirtu. Akkuma sanittuu waan ganda isiititti gartee moggaafamaa jiru jalaa bahaan jirtu jecha. Isiin ammoo dhokattee feesbuuka baafattee maqaa biraatiin akkasi jiraataa jirti. Laakiin garuu badii jaluma deemaa jirti. Baditti koomentii kennaatumaan jirti. Badii sanillee qarqaaraatumaan jirti. Jalaan baane nama jala dhokatte malee Rabbi jalaan dhokanne bara. Rabbi jalaan dhokanne jecha wallaahi dhugaan itti man. Akkas jennaan gaafa kaanii maarree sirraa buusa. Eega gartee mucaalleen fayyaalessa Rabbiin ta isii caaltu bakka haa buusuuf jechaadha. Maarree sirraa buusaa rakkoo hin qabuuti warratti himi jetteen amma warratti himtee akkana akkana jetteetumaan itti himte. Laalaa meesin. Amma asuma garagalini eega warratti himte mucaalleen mallaqa wahii duraa qaba naan jedhe akkuma inni jedhee sitti hima isinitti hima mallaqa wahii ka isin na bira kaahatte qaba jedhee an ka itti baase hin dubbanne jedhe. Maarree mallaqa isin na bira qabdu kana jala narraa fuudhaati mallaqa kiyyallee naa deebisaa jedheen. Amma gartee osoo akkusumatti jirru mallaqa kiyyallee narraan fuune ka isii sanillee jecha kiyya sanillee naan deebine nikaa illee irraan buufne nikaa fidanii gubbaa hidhan jedhan. Laali meeti. Gaafa nikaa gubbaa hidhanii jedhan amma san na gaafataa jira. Nikaa gubbaa hidhan kana hin buufne nikeyni nikaa irraa hidhamuu danda'a jedhe hin danda'amu. Akkatti Rabbiin harka namaa. Wallaahi mucaa san osoo inni akkasitti taa'u intalli sun deemtee durbichatti heerumtee waytuma agarte naan taane jette. Nikaa narraa buusu malee. Ka awwalaa sanillee narraa buusu jettee ni mitire. Kunillee ka durbi nikaa narraa buuftu malee sin fedhuumi. Ka durbichaallee nikaa irraa buuse. Dhufte amma eega biyya galte biyyatti hin deebi'u jette waa heeruu malee ka biraatti danqaramte malee. Sanillee gartee hin taaneefi halkanii guyyaa wal tumaniiti wal sokkanii hin tumaa hin sokkitii hin deebisanii hin tumaa hin sokkitii hin deebisanii wallaahi haala dirqiitiin jala bulaa jirti jedhan. Rabbiin yoo ati nama tokko safte ati dhiiraa hintalatti yoo safte Rabbiin sirraa kafala dubartii jallattuu sitti qabee sirraa kafala jecha. Atiin dubartii yoo dhiira gaarii osoo qabdu safte wallaahi Rabbiin gartee sirraa kafalchuuf ta'a jecha. Isa yeroo hedduu gartee silkiin gartee kan namaa dhiyyine keenna gartee wanni sagaleen dhiiraa mataa keenna guutte jecha. Jawaala keenna keessa gartanii mataa keenna guute jecha. Mataa wannaan dhiiraa jecha. Kanaaf Rabbii keessa sodaadhaa. Rabbii keessan ofirra sodaadhaa jecha obboleeyyan tiyya. Homaa ol utaaltee fi gad utaaltee illee hiree waan Rabbi sii qoode malee hin argitu jecha. Rasuulli Rabbi salawaatullaahi wasalaamu alayhi xurree gaarii irra nu kaa'anii deeman. Daandii gaarii, daandii jaalalaa, daandii mahabbaa irra nu kaa'anii deeman. Kanaaf gartee xurree isaan irra deeman san irra haa deemnu. Fuudhallee akkuma Rasuulli Rabbi jedhe sana haa deemnu. Osoo gartanii ati masaanuu qabda, ati jaartii qabda, ati masaanuu narratti fuuta akka osoo jedhan qaata umriin gartanii hofee akka gartee boqqoolloo yookaan agadaa gartee bishaan hin qabne goynee dhumne jecha. Kalaas viitaaminii fixanne kaa. Eenyu nutti kalaa gaafa gartee fuulli keenya gartee korontaa'ee gartanii garana garana wal dhahee boqoon teen akka gartee kun garana garana akkana taree jedhe. Maaltu dhiirri tokkochi hin laalu tama bishaan qabdu sani fiiga dhiirri jecha tama boqoon isaa nafti qaamni isii gartee ijoollummaan keessa jirtu mul'ata jecha. Osoo akkanatti maradhu ebaluu sanillee waggaa haganaa jenaa jene ebaluu sanillee akkas ta'e ebaluu sanillee akkas maaliif dhiirri marti isinirraa faayidaa buufatee deema. Isinis dhiirri maaliif gartee shamarran isinirraa faayidaa buufatti jecha maaliif gidee isin hin dabarsite. Fuudhaa takkatti jiraadhaa ilma irraa dhalfadhaa. Dubartiin gartee parsantii yoo gad xiqqaate harka gartee dhibbarraa jechaadha harka tokkicha bichaa dubartii gaarii arguun yoo. Martuu zulmiidhaan wal fixe wal xuraara jecha. Kanaaf asma'u naasi khuluqan irra badaan fokkataan namaa gara akhlaaqaatitti jechaadha. Idaa gadiba minka ankara yoo gartee sirraa dallane amma fakkeenyaaf nama tokko waliin jiraatta amala gaarii waliin qabda gaafuma takkatti sirraa aara waa si gaafatee sirraa aara jecha. Bara Rabbiin kun wallaahi waa hedduu Rabbi nu agarsiisa jecha. Jireenya keenya haga Rabbiin nu kaa'e kana keessatti umrii tana keessatti wallaahi waa hedduu Rabbi nu agarsiisa jecha. Namni gocha ilma namaa irra dalagu tokkochuu najaa bahee hin beeku beeka. Tokkochuu awwalaa wa aakhir wallaahi namni gartanii awwalaa Hajjaaj ibnu Yuusuf fudhadha jecha. Ka sahaabaa lafarraa fixe akkamitti duniyaarraa deeme. Taarikni isaa taarik fogaa. Isinillee akkusumatti Rabbiin si deebi'uuf ta'a jecha. Akkusumatti Rabbiin si deebi'uuf ta'a. Namni gocha ilma namaati irratti raawwate gocha badaa tokkochuu gartee najaa hin baane jecha. Dhugaa isinitti himaa kana amanaa. Duuba fokkataa namaati jechuun nama gartee yoo aare. Fadlii ati irratti oolte, tola ati irratti oolte ankaru jecha, mormu jecha. Maal naa taate? Dubartiin gariin amma akkana jecha. Maal naa goote? Maal naa taate? Abbaa mana isiiti bar. Jireenya kiyya keessatti yoon waa sirraa arge akkana jecha. Afsha'a sirraka. San qofaa miti, gartanii waan ati itti oolte gartee ankaree waakkatee, ammallee iccitii kee gartee ka duraan biraa qabu mara fuudhee gadi lafatti gadi yaasa jecha. Lafatti gadi yaasa jecha. Ati gaafa social media kanatti of agartee jette hagam takka onneen si dhooti. Hagam takka rifattee eenyu, ebalu, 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 namni sin beekne marti. Namni ati jalaa dhokattee Feesbuuka qayyaratti marti gaafa san si arge jecha. Gaafa san qaama keetillee arge jecha. Namni ati jalaa dhokatte marti. Intarneeta bakka hojjetu baadiyyaa mara keessatti, biyya keenyatti baadiyyaa mara fayyadamaa jiran jecha. Oromiyaa keessatti. Bakka hundatti argan jecha. Waan intarneeta kanatti dalagamu wallaahi warri biyyaa sun marti quba qaba. Dubartii biyya akkanaa jedhan qaata ganamtu gurra nu qabate jecha. Gurra qabatee jira. Duuba tola ati itti oolte illee hin dagata. Waan ati keessa hin jirre, waan ati hin qabne siin jedha jecha. Waan ati hin qabne warra keetiin si arrabsuu, waan ati gartee sirraa hin argatin fa'aan si arrabsuu, huma argeen si arrabsuu jecha. Kanaaf nasiyaa sii dhaama. Yaa intala shamaraa, nasiyaa sii dhaama. Laa tadhak bigayri sababin. Sababaa tokko malee afaan keessan bantanii hin kolfinaa jecha. Hin kolfinaa. Dhiira hin beekne waliin hin kolfinaa. Dhiiruma hin beekne ka gartee eenyu akka ta'e, eenyu akka naa maaliif naa bilbilee hin beekne, tabassam seeqadhu malee afaan bantee hin kolfin. Obboleettii dhageettaa? Afaan bantee haga silaa afaan kee gartee gurra garanaa gara si ga'utti hin kolfin. Beeytaa keessa akkamitti namni imazim jedheetuman kolfa jira kenna waan nagarrama keessa dhageette, nama hin beekne tokkotti namni akkamitti kolfasi? Seeqadhu malee keessa keetuu hin beeku. Laa tadhak bigayri sababaa tokko sanuu gartanii waan sanuu kama inni godhe sanii gocha tokko yoo argitee jette ol fuutee hin kolfin jettee hin kolfin jecha. Kanaaf maal godhuu qabda? Seeqadhu. Seeqadhu utumaan bira kuti jecha. Aklaaqa nama tokkoo barattu. Haga nama tokko amala isaa baratutti deemtee garaa kee ittiin himatin, ittillee hin kennin jecha. Isinii galaami? Itti hin kennin. Jala hin fiigin. Silaa dhiirri zamana kanaa gartee ofumaa si tuttuqee booda ol si baasee miidiyaa irratti gartee dhokkee sirraa kaasa jecha. Kanan naa tahaatii, kun maqaan isaa akkasii, kun sheeka akkasiiti, kun akkasii, meeqa meeqa agarre abbo. Durriyyee bichatti murteessinaa, kama sheekaatu meeqa meeqa agarre. Ka gartee maqaan shiinii tuuyte. Ka maqaan shiiniin tun tuuyte jecha. Yookaan ammoo ustaazummaa, maqaan ustaazummaa tuuyte meeqa meeqa agarre. Isinii galaami? Kanaaf durriyyee qofatti murteessinaa. Ka mataa faaggaa godhee haa deemu, haa jiraatu akka barbaade, jala deemte gartee dhukkee irraa haa kaasu jechuuf innuu gartee hojjetaa jira. Yoo ati ammoo gartee hormata ofii qabuu dhabde, akka waan dhiirri hin jirre, akka waan rabbiin biraa riskiin dhumattee, akka waan dhiira biyya kana malee ka biraa hin jirre, akka waan dhiirri gartee argamuu hin dandeenye, yoo ati ammoo jala hafarfamtee dididididi akka ebaluu kiyya fira akkasiitii maali sa'aa 20 akka hin jiru. Gaafa kaanii gartee waan silaa takkaa isarraa arga jettee hin yaanne, waan silaa namni kun waan akkanaa na godha jettee hin yaanne mara irratti agarsiisa jecha. An tanaan si dheeyne, tana na gootaa jedhee hin yaanne, ima na nyaatte, natti kalooytee na nyaatte. Mallaqa amaanaa bira kaahatta, mallaqa keetti irra si nyaata. Amaanaa ebalutti ergatta, amaanaa kee si nyaata. Bakka feetan jiraadha jecha. Ka gartee keessa keenne beekuuf, ka hojii keenne beeku kaaliqu samaawaati wal ardiin qofa jedhe. Dubaayin jiraadhu, Bahareenii, Beeyruutiin jiraadhu, Kuweetiin jiraadhu, mamlakaa tana keessa jiraadhu. Bakka feete kaaliqu samaawaati wal ardiin qofa jecha kasi beeku. Yoo ati ammoo gartee ol baatee abbaa agartee waliin hafarfamaa oolte, abbaa feete jala gangalataa oolte jette, wallaahi wallaahi jara keenya. Iccitii ka kanan jenne. Ka kanan jenne gartanii gadi si baasa jecha. Hadaraa. Hadaraa, namni gartee diin rabbii beeku yoo taate malee namni rabbi sodaatu jecha. Yaa nama diin rabbii beektu, atillee rabbi sodaadhu. Rabbii kee ofirra sodaadhu. Yaa obboleessa kiyya, atillee rabbii kee sodaadhu. Obboleettii qabdaa. Obboleessa qabdaa. Ilma namaa akka gartee horii kolaasaniitti gachiibsanii hin tuman jecha. Qaanyii guddoodha. Qaanyii guddoodha jecha. Suni dhugama, takkatu gartee obboleettiin teenya takka dhiiraa miti ka balleessaa qabu shamara, dhugaa isiiti. Dhugama ishiiti jecha. Ka balleessaa qabu ammallee shamaru. Ka abbaa agartee waliin hadra dhooytu. Akka nama dirree Sheek Huseen dhaqee, akka nama machiin itti jirtu, akka nama farshoo dhugee, akka nama agartanii yaa jara keenya mee Rabbi sodaadhaatuma ufuma gadi qaba. Osoo taatee ani aangoo feesbuuk karaa qabaadhe, wallaahi feesbuuk kanarraa isin xuruura akkam. Feesbuukuma kana isinirra cufa. Adabattanii akka dalagattanii nagaan biyya galtan jecha. Kabajaa haadha teetii bareedduu san, haadha tee bareedduu hormataa si dhalte, abbaa kee bareedaa san ka gartee horee sadarkaa kanaan si ga'e guddisee jecha kabajaa isaa eege. Biyya kana keessa waggaa 10, 15, 10 hagana ta'an jecha. Ofii wanni takka duuba hin jirtu, waa hin qabdu, asii kaatee ka as keessaallee irraa nyaate jecha. Irraa nyaatee, mallaqa irraa nyaatee, riyaala hagana narraa nyaate, 20, 15, 16 hagana narraa nyaatetti. Irraa nyaate maraa fixa. Bara asiin duraa gartanii uummanni asii gale bara qaraaraa san hedduun gartee mallaqa gartee shamaraatiin Liibiyaa kanatti taree achittiin gartee biyya alaa deeme jecha. Yaadadhaa, dhugaa isinitti himaati. Yaadadhaa takka takkaan. Hambaa santu gartee as keessatti hafe malee shamarran sun takkattiin galtee heerumte, tuun ammoo gartee biyya alaatti tarte, tuun gartee akka taate taate jecha. Isa dhugaa isinitti hima. Yaadadhaa, warroonni bara gartee 2013 keessa Suudii kana keessatti ta'e, ilmoon namaa ka barraa jiru dhiisaatii ka gartee xalabaa jiru nafne jecha. Hambaa santu as keessatti hafe, ammallee nuni himan ittumaan deemaa jirra jecha. Kanaaf dalagadhaati suuta gala, hirii teessan jiraadha. Yoo gartee mana ijaarattan, yoo dalagattan, qabeenyi keessan ilmaan teeti haftan. Eessaan yoo dhiirri tokko shamara akkana godhee jiru, dhiirri rogaa dhabame. Yoo hintalli takka akkana gartee badii akkana dalagdu, dubartiin rogaa hin jirtu jedha. Dhiirri illee homa homa ta'e jecha. Eessare? Wallaahi yaa obboleeyyan tiyya. Ani dubartiirraa dhaladhe, dhugaa isinitti hima. Safuu gartee dubbadhu, haadha tiyya yaadadha jecha. Wallaahi wallaahi, dhugaa isinitti hima, haadha tiyya yaadadha jecha. Maaliif? Haadhuma akka teessanii tana qaba. Akkuma keessanii isinis haadhuma teenna jecha. Obboleettii teenna. Rabbiin qaama keessan gargar hin uumne jecha. Bifa keessan yoo taate malee gartee uumaa keessan Rabbi akkuma tokkotti hin uume jecha. Nutis dhiirallee gartee yoo yaadaa fi adeemsa sammuu barumsaan taate malee akkuma tokkotti hin uume jecha. Qaama keenya kaan duyda irratti fe'ee, kaan kallacha irratti hin feene, bakkuma tokko nuu kaa'ee nu uume jecha. Laakiin garuu yoo waan dubartii dubbannee jennu safuu eeggachuun barbaachisaadha. Yoo dubartii akkas godhan gartee safuu eeggachuun barbaachisaadha. Ittaqillaah. Haadha tee yaadadhu, ta gartee gadaamessaa keessaa ittantee si buufte san jecha. Haadha tee yaadadhu jecha, obboleessa kee. Kanaaf waan gartee waan gaafatin faayidaa. Walaa tusaahib man laa yumayyizu sidqa min al-aduu. Ammallee nama gartee xilaatummaa fi hiriyyummaa addaan hin beekin takka ittiin saahiboomin jecha. Isinii galaami? Ati aduwwii kiyya moo ati xilaata kiyya addaan hin beektu, ittiin saahiboomin, nama hin beekne jecha. Ammas iccitii kee nama tokko fuutee hin himin. Nama tokko yoo gartee dhimma biraa, dhimma adeemsa biraa irraa qabaatte malee, gaafii keessatti yoo taate malee, yoo mudannoo si mudate yoo gartee ibsuu fi barbaadde malee, dhiiruma tokko akkunumaan fiigaa dhufe fiidee jala fiideetumaan ittiin kennatin harka jecha. Akira dubbii jechaadha. Macarrashaa dubbii isinii himaa, dhageeffadha. Namni gartee iccitii isaa dhoyse, man katama sirrahu, namni iccitii isaa dhoyse jedhe, khiyaaru biyadihi jedha. Namni iccitii isaa dhoyfate gartee mircaan isaa harkuma isaa keessa jira jedha. Akka jechuun maali? Iccitii kee tokko dhoyfattee dhiiftee harkuma kee keessa jira jecha. Waman carada nafsahu lilhalaak, namni ammoo lubbuu ofii halaakaaf kennuun maali? Viidiyoo itti bilbilteetuma dhiiruma hin beekne jecha. Viidiyoo itti bilbilteetuma akkanumatti dura teette jecha. Mii maal kiyya jetteetumaan dura teetta. Ka guyyaa takka si bilbile. Ka gortee guyyama takka si bilbilee, ati mee as bahi si ilaala. Ati akka isin jedha. Duuba gartanii amanamaadha moo amanamaa miti, nama akkamii osoo hin tahin dura, osoo hin hubatin dura kaf gooteetti ay baata. Gaafa gartee ati qullaatti as baate fuula keetti hadha, gaafa biraa tana ay godhi, tana godhi, taan godhi, taan godhi sin jedha jecha. Laali meeti amantaa irraa qabdaa. Hagam takka namni kun Rabbi sodaata. Hagam takka intalli tun ammoo Rabbiin sodaatti taatummaa waliin haasoftuun jecha. Dhugama gartee amma osoo sitti aartee iccitii kee kana dhugama sii dhoysiti? Laa. Eenyumaa hin amaninaa kana booda. Dhiirrillee shamaran amaninaa, shamarrillee dhiiran amaninaa jecha. Akkuma jiraattanii jiraadhaa, fuutanillee gartee barbaadda warri barbaadda fuudha. Ka baadiyyaa dalagataa jirtan nagahaan dalagadhaa gara biyya keessanii gala. Intala gartee nagahaan bultii ofii oofachuuf gartee jireenya ofii oofattu mana arabaa teettullee hiree itti qabdan. Isinillee badduu jedhaa jirtan. Ta nagahaan haraamarraa of qabdee bultii jaarsa gaarii barbaaddullee isin silaa ta gartee badii dalagdu malee ta akkasiin agartanii bara. Ta mana arabaa gartee mastawaatiin dhoysite arguu hin dandeette sun dhokatta jecha hin mul'attu isinitti. Ta hafarfamaa ooltu bichaa ta baatee gartee waan jettu jecha. Kanaaf waman carada nafsahu lilhalaak. Namni lubbuu ofii halaakaaf dhiiratti gadi baase falaa yaluumanna illaa ilal falaa yaluumanna man asaa'a dhanna bihi. Nama gartee hamtuu isatti yaade san hin aalatinii jedha. Ilaali mee dhuguma bara. Mee rabbi sodaadha ilaali. Iccitii kee dhoyfachuun waan kee dhoyfachuun harka kee keessa jira jecha. Namni ammoo lubbuu ofii tana suuraa ofii yookaan ammoo gartee bifa ofii tana halaakaaf gadi baase. Halaakaaf gadi baase nama tokkoo hin aalatin nama badii isatti dalaga hin aalatin jecha lubbuu isaa malee jecha bara. Nama tokko hin aalatin. Anamma nama tokko walii yoo haasa'e intalli takka yoo ebaluu walii haasoyte ani gartii sila akkamitti waan akkana akkamitti akkana ta'e. Jettee of hin aalatin uhuma aaladhu malee nama gartee badii si dalage san hin aalatin jecha. Kanaaf obboleeyyan tiyya rabbi haa sodaannu. Rabbi haa sodaannu. Shamarran gartee haadha teenna. Shamarran gartee obboleettii teenna. Shamarran jaartii teenna. Shamarran ilmaan teenna. Hubadhaa. Nuti gartee lafaa kaanee rabbiin adda nu uumne. Eega nu uumee booda jara uumee. Shamarran isin beeytan ta akkana isin gootan tun qananii jiruu duniyaati. Ta hormata qabduuf jecha. Yoo gartee taawwan irratti badii akkanaa raawwattanii as baatan yaa sheeka dubartii saaliha dubartii gaarii akkanaa jedha dhiirri. Laale kaatan hubatee laale bar afoolloytuu gartee garanaa garan achi fiitu ta dhiira 30 gartee walirratti janajjantu jecha tana hubate arge jecha. Isiin maal goote afaan bantee gartee haa iyyuu malee eenyutu isii taazzabaa nama hin beeku quban qabdu jecha. Yoo as garagalu dhiirri yaa sheeka dhiira gartee dubartii gaarii nu soqamee dubartii diin qabdu. Nama meeqaa meeqatu wallaahi dubartii biyya kana keessatti hin dhabne naan jedhe. Nama gartee nu manaasabu, nama diin qabu, nama diin qabu. Korommiin teenna gartee hadha ijoolleen teenna qeerroon akkuma asii qabamte kana ka jaartii qabu taate kan qabne taate wati biraa qabne dagatte jiruu ofii oofatte hin deebi'ullee biyya kanatti jecha. Tama biyyaa san itti fuudhan jecha. Dagatee iyyuu si du'uu dagate quban qabdu. Atis hin dagatta innis si dagate jecha. Kanaa mannoo jabaadhaa rabbi isin haa tiisu. Eybii teessan rabbi ol hin baasin. Yaa shamarran teen wallaahi eybii teessan rabbi ol hin baasin jecha. Akkuma rabbi ammas isin sattaree isin kaayate jecha. An nasiyaa isin dhaama. Nasiyaan ani isin dhaamu abbaa agartan jalan deemina jecha. Abbama agartan nama hin beekne jalan deeminaati. Jajjabaadhaa rabbiin isin bira haa tiisu. Rabbi isin haa tiisu. Gochi obboleettii teenna irratti dalagamaa jiru gochi obboleeyyan teenna irratti dalagamaa jiru gocha nama das nama hin jenne jecha. Qaanyiidha harka yaa nama harki isaan waan san dalagu. Wallaahi yaa nama harki waan akkasii san dalagu jecha rabbii kee sodaadhu ofirratti. Kaaliquma sodaadhu jecha. Eenyumayyuu gartanii nu ol fuunee gadi hin fuunu jecha. Shamarran Oromoo marti teenna. Nuti teennuma jenna jecha. Teennuma gaafa jennu namni qaama ofiitiin gartee qaama nama biraatiin jedhu. Qaamuma keenna jennee ofitti qabna jecha. Kanaaf akkasitti rabbi isin haa tiisu hadhallee isin haa sattaru. Aamin jedha. Hadhallee isin haa sattaru borullee isin haa sattaru aakiraallee gaafa dachii jala deebitanillee isin haa sattaru jecha. Dhiira badaa rabbi isin irraa haa qabu. Yaa dhiira teenna gaggaarii dhalaa badduu isin rabbi isin irraa qabu. Dhalaadhaa badiidhaan isin hin faamtu. Dhalaa osoo nikaaha namaa ofirraa qabdu an nikaaha hin qabu jettee isin jala deemtu rabbi qabu. Dhalaa biyyatti dhaltee dhufte ta yookaan gartanii haraamarraa dhaltee dhufte ta yookaan halaalumaan dhaltee gattee dhufte ammallee rabbi isin irraa haa qabu. Yaa ijoollee teena ta dalagattu baadiyaa ka magaalaa keessa jirtu ka dhalaa gartee hormaataaf barbaaddan jechuudha. Dhalaa gartanii naamusa qabdu barbaaddan rabbi isin haayu. Yaa shamarran teenna dhiira gaarii barbaaddan dhiira gaarii rabbi isin haayu. Dhiira rabbi sodaatu ka diin keessatti uf eegu. Ka gartee masgiidaa fi mana ufii malee gartee gara biraa hin beeyne. Ka manaa bahu gartanii masgiida seenu ka masgiida bahu mana ufii seenu ka olii gadi hin laalle dhiira akkasii rabbi isin haayu. Ka manaa bahu dalagaa ofiitti taru ka galtee galu mana ofiitti gachiisu dhiira akkasii rabbi isin haayu jecha. Yaa dhiira keenna. Dubartii dhiira biraa sitti faarsitu rabbi sirraa qabu. Dubartii dhiira biraa sitti faarsitu qaanyi dubartiin dhiiratti dubartiin faarsitu dubartiin dhiirarratti dubartii dhiiran faarsitu jecha. Ammas dhiirri dubartii biraa sitti faarsu rabbi sirra haa qabu jecha. Waa hinaafaa miti reena mubara waa hinaafa. Dhiira akkasii Rabbi isinirraa haa qabu, isinis shamara akkasii Rabbi isinirraa haa qabu jecha. Jajjabaadhaati diin keessatti of eegaati, jabaadhaa, diin islaamummaa jabeessadha. Yoo waa isin dhibanii jedhan gara aalimaa deebi'a. Aalimman waa gaafadha. Aalimman jala deema. Aalimman jala deema. Diin keessatti of eegaa. Nama waa dalaytu. Dheengadda kanaa miti, gaafa waadii dawaasiritti uummanni keenya Oromoon gartee dallaalotaa gartanii wal geettee jette, maqaan hin balleessin jedhanii akkasitti kammaan gartee gugurdaan marti wal gahee gocha akkasii gartee silaa nama jaartii namaa baafatee jedhu, nama jaartii dhalaa dalasiifatu, nama dhalaa gartee mallaqa humna isiitti ol irratti fe'u dhukkee irraa kaasan jecha. Dhugaa isiitti dhukkee irraa kaasan. Kanaaf gartee maqaan nun badinii, safuu qabna jedhanii jarillee aybaan. Isinis akkasuma safii keessan eeggadhaa, gocha wayii wayita namarratti dalaydanii jettan Rabbii keessan ofirra sodaadhaa isinin jedhaati. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.